Qindeessummaa shira diinota seenaa fi baandota keessaatiin yaaliin nageenya Itoophiyaa booressuu hin milkaa'u jechuun tajaajilli koominikeeshinii mootummaa ibsa baaseen beekseera. Tajaajilli koominikeeshinii mootummaa ibsa laateen kutaa biyyattii adda addaatti salaatni ayyaana Iid al-Fixir waggaa 1443ffaan bifa ho'aa ta'een nagaan kabajameera. Hordoftoonni amantichaa nageenya jaallatu qaamolee nageenyaa waliin ta'uun ayyaanichi bifa tasgabbaa'ee fi milkaa'een akka geggeeffamuuf taaffiin taasisan waloon hojjechuun kaka'umsi argisiisan hedduu kan dinqisiifatamuu fi kan jajjabeeffamu ta'uu eerameera. Diinonni seenaa nageenya Itoophiyaa booressuu fi tasgabbii dhabsiisuuf gocha badii adda addaa raawwataa turuu ibseera. Baandonni keessaa amantaa da'oo taasifachuun humnoota alaa fi diinota seenaa waliin qindaa'uun hariiroon hawaasummaa akka hin jiraanne taasisuu, biyyattii keessatti nageenyi waaraan akka hin milkoomne taasisuu, akkasumas tokkummaan hafee diigamuun akka uumamuuf kaayyeffachuun hojjechaa jiru. Keessaayyuu naannoo Amaaraa magaalaa Gondorichi hokkara uumameen walqabsiisee walitti bu'insichi gara naannoo kibbaa magaalaa Waraabee fi naannolee birootti akka babal'atuuf hokkaraa fi walitti bu'insi akka mudatuuf yaalii taasisuun isaanii ni yaadatama. Bifuma wal fakkaatuun gocha badii raawwachuuf har'as magaalaa Finfinneetti salaata Iid al-Fixir irratti yaalii taasisaniiru. Addabaabaayii Masqalaattis miidhaa qabeenyaa fi qaamolee nageenyaarra ga'een alatti miidhaan qaqqabe tokkollee akka hin jirre ibsuun qaamolee nageenyaa fi hordoftoota amantichaatiin hokkarri yaalames fashalaa'eera. Uummanni biyyattii hundi diinota seenaa keenyaa fi ergamtoota keessoo keenyaa gocha badii hojjetan adda baasanii hubachuun finxaaleeyyii fi waldhiibuu irratti qabsaa'uun tokkummaa sabdaneessummaa mirkaneessuu qabu jedheera. Tarkaanfii mootummaan finxaaleeyyii irratti fudhatu cimee itti fufa kan jedhu ibsichi kutaalee biyyattii kamittuu qaamolee osoo beekanis ta'e osoo hin beekin amantaa da'oo godhachuun akkasumas karaa biroon jeequmsaa fi hokkaroomuuf socho'an mootummaan tokko tokkoon funaanee seeratti dhiyeessuun hojii olaantummaa seeraa kabachiisuu fi nageenya lammiilee mirkaneessuuf hojjetu cimsee itti fufas jedhameera. Kanas gochaan agarsiisuuf mootummaan kutannoo guutuu fi dandeettii kan qabu ta'us ibsichi kan inni mirkaneessu. Duula mankaraaressummaa fi finxaaleeyyummaa amantaa sabaa fi gandummaa giddu galeessa taasifate irratti adeemsifamaa jiru tokkummaa fi waltumsuu uummata biyya keenyaa barri yoomillee hin jijjiirre cimsuun hawaasichi tumsa taasisu cimsuu akka qabus dhaamameera. Qindeessummaa shira diinota seenaa fi baandota keessaatiin yaaliin Itoophiyaa diiguuf taasifamu yoomillee hin milkaa'u. Hordoftoota amantaa Islaamaa biraan ayyaana gaarii akka isiniif ta'u hawwina. Tajaajila koominikeeshinii mootummaa.